Nagartu, Kamjurtu, Nagumai, Nagalatawa, Malaya Devi, Ayurtu. Marga kanani, hori toko nyachi wadre, nama de Devi. Marga kanama, tanigalun ke san gari te, bifasal badan, saileji kanjadamu, amaya kan te, hori kenya kanitin furrifachu dande, nyuanjuru fi, sararka kanati, owalame, nyata hori kenya wanfaya dufi, utuaka kanati faydam tani gari ta, jade yada, amma konnambula, Abu asfaw buketti ojechudaf dema wanan jirufi achiruftani bifannitti owalamu nawajini ordofu indandes jerika mammo jikaba dewanan jirufi dufeilalun dendo yero bran dufe baradde nafesna ojetta eshaga jada kana ganola eshi jeri jeri Nagarto bosfo atunjur kamjur to yala nagageseni nagage kamjur to yala nagaro nagagalo bellema sinna bellem tani tannu ke unduma qopes tani jurtu miti yeno bellema itarfe wanati to five to gelju ko kupanjia qopes tanjira unduma sa mesha wono ji kana barbaj sunduma qopes tani tumiti re ye qopes fadera un mesha leka wanta kana tinu jeddu qopes fadera wanna barbaj sunduma sa isi tagar si sesi mo ila leje churan den kana jal kaban tin soke gaso kana akafa kana nimo akafa dan mo kyamba se biyosa ergasi mo sakana nis nan soke gadi amma simo akafa kana nimo ke su mamba se biyo qotto dan simo nan qara tafira kuno gubto kuno simo na faye tiname kana wana kasakasi kana tin hoje desi ege Lastiki kana mo bolla ke satti itin owala yewunit naku itin da chaasa ergasi mo bishanis bi akalle tral lama kanta usu kara itti da bale bulbulen akannimi alatu fi da bale kuno kas qoppe sira sigi kana qoppe fatani jirtu wante fi faidan sa malida faida lastiki kana yi qulqulna sileji kana akanni ego fi akannin samnef akanni folie da gra brangale in tortora gade entane ko hori yawnyatu injibine fi fayyada kan mesha sin koppe fatan hundinu garida hundum to koppa jira wante fi amma kallati man garoji satti senne no jenna akkata to jinsunu to jeta munuta garsis eshi tole sitana garsisa baye sada ani bolla kana metira tokko rangade sa metra tokkol bal ni sas metra tokkol ni simmo akuma nyata hori jirufi akuma baina hori kenyati kangawun qopes yamaf an yiroraf kanafimmo kanarasimmo hojetamu rafisimmo kanwa dandawuda fuladurat sibballate yechuda wannikun kanafi amma fana kanati qopesen nyata hori kana katinini ka afi kanni gargaruf dabalata ta eje in yade hojje dira kuno kuni marga arbaati dala teer faca sejira masir kanafi ani marga arba kana qopese geru worri kanimmo yo marga arba kana qabante bisingar ras bokollo ras santimetra lama hammasadi tukukuta me titikate akanni waninta net qopame ittin hojeta muranda margarba kana qoppe fachun ke sangarida sadarka malo dawtu nijuru garasa ileji kana tifidani owalu dendes
kuni utunni guddinni isaa utunni meetira tokko ol baay'isee hin darbin nyaanni inni lafa keessaa fudhatee guddatee jiru kun utunni yoo ol sokkee hin ta'u nyaataaf. Kanaaf utunni ijoollummaatti jiru xobbeetti jiruuti murameetti godhama kun. Tole egaa waan hundumaa qophaa'ee waan jiruu fi amma haala itti saayileejiin kun itti muramee as keessatti ukkaanfamu toorumaan nu agarsiisa. Ishi. Kunuutti laastikiin kanadha. Gattinan afalaa. Ilaa karaa arfansaa bo'u gatsii arfaniin iyyuu afeera akka qilleensi hin galletti ammammoo owwaalutti hin ka'a. Kuni sukkaara bishaaniin sukkaara bulbulameedha. Ilaa harka ittiin bubbuqqamaa akka inni mi'aa laatuuf. Tole boos fa'aa yeroo isin bishaanii fi sukkaara waliin bulbultanii itti gannaxan argaan jira. Faayidaan isaa maalidha? Faayidaan isaa qabiyyee nyaata kanaa dabalee fooyyessee eega. Laaga kunoo lamma kun guuteera lamma. Kana booddee laastika kana itti dachaafnu akka qilleensi hin galletti hin dachaafnu akka biyyoon itti hin dabarretti. Biyyoon akka itti hin dabarretti hin owwaalu. Kunoo kanadha. Amma immoo biyyoon irra deebisa bakka. Amma gaalaa kana booddee kanatti nama 7-3 akka inni taa'utti ukkaamame. Isaa kun owwaalameera qilleensi hin galu kunoo kanatti laa. Ilaa akkas godheeti ilaa kun akkatti owwaalamaa. Eenyus immoo warra biroonis akkas akkatti godhachuu danda'u. Ilaa. Tole boos fa'u 7-3 booda erga as keessatti ukkaamame booda banneen horii koo nyaachisa jettaniittu mi'a haala akkamiin bantanii horii keessa nyaachisuu dandeenya? Ani egaa ilaa kunoo karaa kana asiin hartokko baaseen akaafaadhaani gasoodhaanis ta'u akkasirraa haadhee ilaa asiin ilaa kunoo ilaa akkas ilaa. Karaa hundaatu hin taate nan baasaan asii baaseen dabalata waan fuudhee qabaa fuudhee laadhaaf asii askiyaa. Kana saaxanii bantanii booda as takkaatti hunduma isaa keessaa baaftu moo deebistanii boolla kana keessatti hambistanii boolla kana immoo afaan banaa keessummoo deebistanii cufu? Gaa'ilaa kana gizeen banee jedheera amman baneera. Fuudhee waan hamma barbaachisu horii kanaaf tokkosa ta'u lamasa ta'u wargiin kennee fi isa kana ergee fuudhee keedhee ittiin deebisa. Itti deebi'ee taa'a asuma taa'a bakkee ba'een taa'u. Tole boos fa'aa warra hojii isin as keessatti mooraa mana keessanii keessatti nu agarsiistan gaariidha. Nyaata horii isin owwaaltanis baay'ee bareedaadha waan ta'eef baay'ee galatooma ulfaadhaa hojii keessanitti jabaadha. Eshi tole. Amma obbo Faawunfaa saayileejii hojjetanii nu agarsiisanii jiru. Saayileejiin kun maaliif barbaachise?
yeroo akkamii fayyada, qophiinsaa maali kan jiru yoo ilaalle, jalqaba boolla gaafa soqamu akkuma humna isaaniitti qabiyyee nyaata horii isaan qabanirraa ka'ee boolli soqama. Erga boolli soqamee booda meetirii tokkoon soqamee gadi fageenyi isaas meetirii tokko, dalgi isaas meetirii tokkodha. Erga meetiriin tokko soqamee booda immoo boolla kana keessatti namni wanta qabu qonnaan bulaan naannoo isaatti kan argamu yookaas boqqolloo ta'uu danda'a, bisingaa ta'uu danda'a, margaa arbaa ta'uu danda'a. Isaan kanatti fayyadamuudhaan otoo isaan sadarkaa guddina lafarraa meetirii tokko yookiis dhumdhuma lama ol hin fagaatiin muranii achi keessa tuuluudhaan yeroo isaan itti fayyadamanidha. Haala akkamiitiin murama jennee yoo ilaalle immoo seentimeetira sadi sadiin xiqqaatee muramee achi keessa namaa yeroo namu sana keessatti laastikiidhaan namni waanuma qabu sharaas godhachuu danda'a, laastikiis godhachuu danda'a. Achi keessatti yeroon ukkaamamudha. Maaliif ukkaamama gaafa jennu akkuma sila obbo Asfaawunfaa hojjetaa turanitti yeroo ukkaamamu sanatti bishaaniif sukkaaratti fayyadamaa turanii, bishaaniif sukkaarri sun immoo maaliif fayyadamu jennee guyyaan achi keessaa bahu mi'aa sana dabaluudhaafi akka saawwis yookiis horii nuti qabnu fedhii nyaata isaanii horatan akka isaan horatan isaan gargaara. Lammaffaa immoo akkuma humna keenyaatti abbaan qabeenya sarartu hundaa'e molaayisii yookiis immoo warshaa sukkaara keessaa kan bahu itti dabalamuun hin danda'ama. Innis kaarboonaayidireetii yookiis pirootiin of keessaa waan qabuufi fayyummaa horii keenyaaf akkasumas cimina horii keenyaaf nu fayyada. Ennaa boolla kana sonnee owwaallu sana keessatti immoo gaafis yookiis laastikii keenya walitti dacha'amnu oksijiiniin akka keessa hin seenneef laastikii keenya gadi qabnee hin owwaalla. Erga gadi qabnee owwaallee booda wantoonni achi keessa jiran keessaa bahu. Laastikiin sun maaliif nu fayyada yoo jenne qulqullina yookiis immoo hookaa achi keessa naannee, baala boqqolloo achi keessa naannee, baala bisinqaa achi keessa naannee, marga arbaa achi keessa naannee akka biyyeedhaan hin makamnee fi akkasumas immoo qilleensi seenee akka isaan hin sabneef irraa dhorkaa jechuudha. Maaliif immoo owwaalla saayileejii kana? Nyaanni jira yeroo ammaa kan jennu yoo ilaalle waqtii ammaatti nyaanni jira. Saayileejiin kun owwaalamee baatii guyyaa 21 booda lafa keessaa bahee horii waan nyaatuuf erga bahee booda immoo haga baatii 8 yookiis immoo ji'a 8 turuu waan danda'uuf waqtii nyaanni horiin hin jiraannetti yeroo bona horii keenya nyaachifannee itti fayyadamuu dandeenya kan jedhudha. Kanaaf har'a obbo Asfaawun akkuma duraan nu agarsiisaa turanitti isaanirraa barannee isaanirraa waa fudhannee borgallee nutis maasaa qonnaan bulaa kan biraa keessatti akkuma isaan hojjetan isaanis akka isaan hojjechuu danda'an har'a isaanirraa baranneerra. Saayileejii kun faayidaan isaa gabaabumatti kanaaf oola jechuudha.